بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وبعد. Waggaa 1490 dura, waggaa 1490 dura, dubartiin lamaa mucaa xiqqaa waggaa 6 qabatanii qalbii aalamaa Makkata al-Mukarramarraa gara biyya Yathrib, Madiinata al-Munawwaraa deeman. Dubartoota lamaan san keessaa takka eessumoota achii qabdi. Dubbisanii bubbulanii hafuura wal ulatanii wayta achirraa as deebi'an, naannoo Makkaaf Madiinaa jidduu iddoo Abwaa jedhamutti dubartoota san keessaa takka dhukkubni qabate. Dhukkubnis dhukkuba irraa fayyuu miti, ka fuudhee aakiraan deemu waan ta'eef achumatti diriirfattee ruuhiin keessaa baate. Wahiya ummu sayyidi waladi Aadam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haadha Nabi Muhammadi Aaminaa bintu Wahbiiti. Intalli bira jirtu ta lammaffaa intala Itiyoophiyaa Barakaa bintu Tha'lab, Ummu Ayman, achitti duute. Aaminaan Ummu Aymaniin fuulduratti. Mucaan xiqqaan waggaa 6 sun Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aaminaan kophaa jirti. Rasuulli Rabbii Nabi Muhammad waan isiin duuten sehan. Waan isiin raftu sehan Nabi Muhammad haadha isaanii Aaminaa. "Muhammad, koottu na gargaari, waliin qabrii qonnaa, haadhatee awwaallaa," jettiin Ummu Ayman Barakatu bintu Tha'lab radiyallahu anhaa wa ardaahaa. Nabi Muhammad haga ammaan beeyne. Isiin haga dandeette tabba namni gara Makkaaf Madiinaa jidduu deeme qabriin isii kaafameetiin akka bishaan hin fudhanneef tabbarra xiqqo ol baasan. Amma beekamtuudha iddoo Abwaa, qabrii rasuula keennaati, qabrii haadha rasuula keennaati sallallahu alayhi wa sallam. Shukran li Aamina, faqad ahdat rajulan hazza arkaana alkawni kullih. Mucaa addunyaa kana sochoosini gumaachite, haa galatomtu Aaminaan. Kana wajjin garuu jannatan arganne. Allahu akbar! Nabi Muhammadiin dubbiin hin galleef. Ummu Ayman haga dandeette qottee awwaaltee biraa wayita isiin deemtu, "Ummii, harmee tiyya," jedha rasuuli Rabbi, "eessa gannee biraa deemna, ummii?" jedha rasuuli Rabbi. Isiin, "Koottu, gara Makkaa deebinaa," jettiin. Isiin biraa duutee jirti. Intaha. Ummu Ayman achiin itti hafte, haadha taate Nabi Muhammaditti. "Ummii ba'da ummii, haadha tiyya erga haadha tiyyaati Rabbi na badhaase," jedha rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Gaafa fathii Makkaa waggaa 10 booda gaafa Makkatti deebi'an, waraana 10,000, ibidda 10,000 bobeessanii Makkaan ganama subhii naannoo san bulaniiti, wayta waqtii duhaa jidduu sa'aatii 4tti Makkaan galan. Nabi Muhammad mataa isaanii gadi qabatanii kooraa gaalaa tuquuf ta'a mataan isaanii of gadi qaburra. Rasuuli Rabbi amaamaa gurraattii takka matatti maratan. Rasuuli gaafsan akkuma seenanii Makkaan ardii biyya irraa ari'aman, xiqqeeffamanii irraa waggaa 10 fageeffamanitti deebi'aniiti, osuma isaan ummata keessa taa'aa jiran manguddoon takka ta dulloomte ulee dhadhaabsifataa dhufte. Rasuuli Rabbi ummata keessaa achi ilaalanii, "Jalaa goraa, jalaa goraa," jedha rasuuli Rabbi. "Eenyu isiin?" jedhan sahaabaan. Kan Nabi Muhammad jalaa goraa jedhan tun deemaa dhuftee Nabi Muhammadiin bira teettee akkanatti qaqqabde. "Muhammad, numa jirtaa?" jettiin. "Yaa Rasuulallah, eenyu isiin?" jedhanii gaafannaan, "Haadha tiyya Ummu Ayman," jedha rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Hattaa egaa rasuulli Rabbii duniyaarraa deeman boodas Abi Bakriif Umar mana isii dhaqanii ziyaaraa turan. Intala Itoophiyaa Habasharraa dhayxe. Ummata seenaa baay'ee qabu ka garuu har'a seenaa seenaa himu malee seenaan hojjenne taane malee. Ummu Ayman maqaa filatamaa, maqaa urgaawaa, maqaa tokkocha hiika kumaatama of keessatti qabu. Namni maqaa kana moggaafatee jaarmaya kana seene ka rafuu hin dandeenye. Dhugaadha maqaan Aishaa osoo baafanne nutti hin galu. Osuma Aishaan sadarkaa guddoo qabdu intala biyya keenyaati waan taateef. Ummu Ayman wakadhalika Bilaal ibnu Rabaah waladatu Ifriiqiyaa وربته آسيا وأنستت لصوته أوروبا الأهل في الهبشة والشباب في مكة والعمل في المدينة والمنصب على المنارة والوفاة بالشام والموعد الجنة بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه Afrikatu dhale Eeshiyatu guddise dargaggummaan isaa Makkatti biyyi inni itti qubate Madiinaadha gaheen hojii isaa azaana biiroon hojii isaa minaaraa gubbaa biyyi inni itti du'e Shaami gandi inni dhaqe jannata Allahu akbar dhaabbata kana yeroo har'a teessanii teessorra ijaan dhaabbata kan as laaltan yeroo dubartoota waan dhiirri kumaatamni hin dandeenye dalaydu argitan dhaabbata laafaa wahii kan madrakii kana gubbaa qofatti daqiiqaa muraasaaf daawwattanii biraa galtanii miti. Yookaa ittiin isin salphisuuf yookaa ittiin isin kabajuuf dhaabbata kana fidi Rabbi. Dhaabbata laafaa madrakii amma irra dhaabadhu kana nama lamatu irra ture. Kun irra shubbisee kun irratti Nabi Muhammadiin faarse salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Dhaabbata waa lama baadhate. Keessaa immoo yoo asii baanu kam duuka kam faana akka jirru wal gaafachuu qabna. Ani seenaa hedduu jaaladhaa seenaa hedduu dubbisee Kitaaba Siyaru A'laami Nubalaa mujallada 9 irraa dubbise jildii 9. Albidaaya Wannihaayaa mujallada 14 guutuu dubbise. Wafayaatul A'yaan guutuu dubbise. Dubartoota kitaaba Ibnu Sa'ad Xabaqaatul Kubraa kitaaba jedhu keessatti dubartii 700 dubbate dubartii aalima fatwaa kennan ummata Muhammad keessaa. Dubartii 700. Ibnu Hajar al-Asqalaanii aalim jaliil aalimticha guddaa san kitaaba isaa taqriib at-taqriib ka jedhu keessatti ulamaani ni beekan dubartii 824 dubbate dubartoota muhaddithaat hadiisa rasuula rabbii gabaasan. Ibnu Asaakir kophaa isaatti dubartii 89 irraa qara'e jedhe. Sheeka gurguddaa jechuu sheekota gurguddoo ummata Muhammad keessa turan dubartoota. Dubartii 89 Ibnu Asaakir fi Suuriyaa وفي الشام وفي العراق وفي بغداد hagana qofa keessa dubartii 89 irraa qara'e jedha. Ibnu Asaakir abbaa taarika Dimishqu taariku Dimishqi ka jedhu mujallada 80 kitaaba mujallada 80 barreesse. Imaamu Maalik aalimni guddaan addunyaan guutuun dubbattu. Maalik ibnu Anas sheekota isii isaanii keessaa takka dubartiidha. Aishaa bintu Sa'd bin Abi Waqqaas mucattii Sa'd bin Abi Waqqaas irraa qara'e. Sheekota dubartoonni aalimni guddichi sun irraa qara'e keessaayyi. Imaamu Shaafi'iin aakhira umrii isaatti erga gara biyyaa deebi'e erga gara Masrii deebi'e ulamaa'ni gurguddaan biyya kana jiru kami jedhee gaafate ka'an irraa qara'u. Shamsu duniyaa aduu addunyaa kanaati Imaamu Shaafi'iin intala takka jirti as ija hin qabdu maqaan isii Nafiisaa jedhamti isirraa qara'e jedhanii. Imaamu Shaafi'i wahuwa man huwa qad assala al-usuula min qabl kitaaba ilmii usuulaa qaada lafa kaa'e وألف الرسالة انظر إلى هذا الاسم ما أجمله الرسالة ميسج جريتين كتابة بريسي كتاب الأم كتابة كان إيجا بريسي بعدما انتشر صيته في الدنيا وصار كالشمس وكالعافية للبدن كما قال صاحبه أحمد بن حنبل رحمة الله عليه erga aduu addunyaa kana ta'e Erga beekaa duniyaa kanaa guutuu ta'e, dubartii jala gattaa'ee Nafiisarraa ilmii qara'e. Osoo isirraa qara'u duutitti dhufte. Imaamu Shaafi'iin achitti du'e. Dhukkuba kaansariitiin du'e Imaamu Shaafi'iin. Erga isaan du'an, janaaza Shaafi'ii na fidaa jettee manatti irra salaatte Nafiisaan Imaamu Shaafi'ii. Janaaza Imaamu Shaafi'ii irratti saamat 30 sana. Hilyatul Awliyaa keessatti waggaa 30 soomte jedhan. Nafiisaan gaafa du'uudhaaf kaatu, ummanni sakraan si jabaate, dheebuun hammaata, sooma kana faxarii jedhaniin. Aduu laalaamee jette, wayi dhiite. Gabbahanii laalan, ganaa jirti jedhaniin. Ajaa'iba qabdan jetteen. Isin waggaa 30 guutuu wanni an soomuuf guyyama soomaatiin Rabbii kiyyaa wal gahaa, carrama san argadhaadhaaf isa barbaacha, guyyaa kana barbaacha soome waggaa 30. Har'a carraan kun natti dhufee faxaraa jetteen, sooma hiikaa jettee. Osoma isin akkasi jirtu, osoo aduun gadi hin dhihin ruuhiin keessaa baate. Duniyaatti obboroo kaatee akiratti lulluuqatte Nafiisa. Dubartoota fatwaa kennan, dubartoota ilmii gurguddaa barreessan, taarika isaanii yoo dubbadhen fagaata. Waliigalatti dubartoota 5,000 ol aalimni tokko walitti qabe. Dubartoota saayintistoota ta'an, dubartoota ilmii barsiisan, dubartoota fatwaa kennan, dubartoota ulamaa oomishan. San keessaa takka eenyu beeytu? Faaximaa, haadha Imaamu Shaafi'ii. Imaamu Shaafi'iin Gazzatti dhalatan. في أصح قول المؤرخين Gazza dhalatan. Faaximaan haadha kaayyoo qabdu, haadha namummaa qabdu. Gazzaan osumaa biyya ulfina qabdu, biyya kabajaa qabdu taatu, baay'inaan ulamaa hin qabdu. Mucaan kun duriyyee keessan na jalaan guddatini, na harkaa baaragee, na harkaa baalagee, na harkaan bahini, an ummata Muhammadii gumaacha mucaa kana jetteeti dugdatti baattee kiiloomeetirii 1500 naggaadee wajjin deemtee Makkaan galti Faaximaan. Imaamu Shaafi'iin gaafsan umriin isaanii waggaa 2. Haadha kaayyoo qabdu laal, haadha Islaamaaf jiraattu, haadha Islaamaan jiraattu. Makka ittiin galtee waan nyaachiftu, waan soortu hin qabdu. Waan afaan keettu hin qabdu. Nama jala dalagaa ooltee waan jetteen, "Yaa Ahmad, yaa Muhammad," jettee. Imaamu Shaafi'ii maqaan isaanii Muhammad bin Idriis. Rasuula Rabbiitii wali galan abboota keessatti. "Yaa Muhammad, ani dargaggeettidha, silaa heerumuun fedha. Yoo heerume immoo guddisa keetu na harkaa bada. Heerumni kiyya natti haa hafu, si ummata Muhammadii gumaacha," jetteen. Faaximaa. Waggaa 6 Imaamu Shaafi'iin gaafa gahan fuutee qaraatii darasaa wajjiin sheeka jala keesse. Yeroo sheeka jala keessu ijoolleen daftara irratti katabattuu fi waan ittiin katabattu qabdi. Imaamu Shaafi'iin garuu waan ittiin barreeffatus, waan irra barreeffatus hin qabu. Booyaa imimman facaasaa dhufe. Achii waan isaa wayiin bittu gogama gogaadha. Yeroo sana waraqanni hin jiru, gogaa. Bara 18 keessa kan piriintarri maali wanti gara waraqaa ka jijjiirame. Duraan kitaaba sadi qofa baatanii deemuuf harreetti fe'an ulfaatinarraa. Gogarratti kataba waan ta'eef gogaa san bocee ulamaani hagana gahu kun. Ibn al-Jawziin fa'a fuula 1,200,000 barreesse ummata Muhammadii gogarratti. Irratti katabee sanuu taa'ee harraageessa irraa eega. Dhakaa irra kaahee irratti haa goguuf. Fuula 1,200,000 barreesse. Ibnu Aqiil mujallada 800 Kitaabul Funuun gogarra barreessee nuu fide. Waan ummanni sun diin kanaaf ta'ee asiin gahe. Haati Imaamu Shaafi'ii kaate mul'ii qabattee qeeraa gaala itti qalan, bakka lafeelee gaalaa itti darban dhayxee, lafee gaalaa gurguddaa duydaa babal'aa kana isa fuutee irraa dhiixee, irraa faayixee, isarratti katabi haga gaafa Rabbi nu duroomsu jetteen. Imaamu Shaafi'ii waan jedhu, ummanni daftaraa fi kaan baatee mana barumsaa deema, an lafee baadhee qaraatii deema jedhe. Lafee irra kataba Imaamu Shaafi'ii. Yoo lafa irratti katabee lafee irraa bootaan na jalaa dhumu, mana keessa jurra kabiira, gabatee guddaa wahii ka waa keessa darbinuu qabna jedhe, akka saaxini achi keessa kaha jedhe. حتى امتلأت الجرة بالعظم, haga gabateen sun lafeen guutamtee gara geessinu wallaalle jedhe, lafeen mana nu guutte jedhe. Allah, waggaa 8 gaafa gahu Qur'aana guutuu qoma dhugee jira. Rabbi Qur'aana isin haa obaasu. Guyyaa 8 keessa kitaaba Asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi Faaximaan. Isitu caalima, caalima guddoo jedhan. Ilmii qaraate kaanat caalima faqiiha. Hatta gaaf tokko mana qaadii ka mana murtii namtichi qaadii murtii keessatti dogongorraan rabbi akkas hin jedhu jettee suuraa baqaraa itti qaraatee qabde jedhan haati imaamu shaafi'ii. Nama ilmii qara'etu gatii ilmii beeka, gatii ulama'a beeka. Nama baratee barumsaaf bakka kennutu ilmaan ofii barsiifata. Maalitti beeka kummaa? Nama waan beeku amma osoo amma dubartiin ammaa maralleen jedhu irra baay'een Imaamu Ahmadii fi Imaamu Shaafii caala aktaraa fi taphattoota kubbaa dinqisiifatu. Osoo mucaan kiyya akka aktaraa kana naa ta'e yaa akhi aktar nama takkaa hantuuta ajjeesee hin beekne aktara ittiin duniyaan. Booda haati Imaamu Shaafi'ii Faaximaan mucaa naggaadee kennitee waan jedhu seenaa wayita himu. Haati tiyya birrii hin qabdu qixxaa 16 naa dhoyte jedhe rahmatullah alayhi. Qixxaa 16 naa dhoytee sooqiddaa fi zayitii wahitti naa buuftee naa gudunfitee deemi naan jette jedhe. Qixxaa 16 qabatee imaamu Shaafii rahmatullah alayhi. Gaafa guyyaa 13 deemne jedhe. Karaa kanatti quraana yeroo 12 kattame jedhe. Naggaadeen wacaa deemte ani immoo quraana qara mucaa waggaa 14 laal mucaa kaayyoo. Madiinaa wayita gahe imaamu Maalikii wal argan. Imaamu Maalik aalimticha guddaa san. Imaamu Shaafi'iin akkuma achi dhaqeen ka'ee haasa'e da'awaa godhe. Imaamu Maalik akkana fuula keessa laalee koottu jedhanii hin dhufee bira taa'e. Mucaa maqaan kee eenyu jedhe. Muhammad bin Idriis jedhama. Eessaa dhufte makka irraa dhufaa jira. Eenyu si erge ummaatiyyan na erge. Maa kitaaba keessa naa qara'uun. Nama kitaaba si dubbisu fidattee lakki an kitaaba keessan duraa haffazee dhufe jedhe. Achumaa imaamu Maalik akkana laalanii inni araa fiika nuuran an si keessatti nuura guddaa wahii argaa ifaa guddaa wahii falaa tutfi'uhu bilmacaasi ma'asiyaa dalaydee akka hin dhaamsine jedhanii nuura san. Gabaasa biroo keessatti yoo namni nama ta'e mucaa kana nama ta'a jedhe Imaamu Maalik. Waggaa 18 gaafa gahu fatwaa hayyamaniif mucaa daa'ima waggaa 18 fatwaa hayyamaniif Imaamu Shaafi'ii. Maaltu akkana godhe haadha gatii beekumsaa haadha gatii ilmii gatii diin kanaa beeytutu duuba jira. Waraa'a kulli rajulin aziimin imra'atun aziima. Bal waraa'a kulli ummatin aziima imra'a. Bal Banii Israa'iil sababni bilisummaa Banii Israa'iil haadha Nabi Muusaati bar. Nama tokkochaa miti ummata biliseessiti dubartiin gaafa hidhattee kaate. Amansiisu jabaata amannaan ni jabaatti jedhe raayya. Amansiisuun ni jabaata amannaan ni jabaatti. Harkan namaan dhumtu gaafa harkan namaa dhumte garuu duniyaa kana guutuu miila tokkoon dhaabdi. Safiyyaa beeytu Safiyyaa bintu Meeymuun Arabatti galti. Ilmi isii garuu Arabaa miti. Iiraaniidha. Eenyuun deette Safiyyaan? Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Ahmadiin. Waan jedhe Imaamu Ahmad, ummaan tiyya warqii gurrarraa baafattee kitaaba naa bitte jedhe warqii gurrarraa baaftee gurgurte. Safiyya. Gatii ilmi beeku. Awwalu man haffadatni al-Qur'aana. Namni awwala Qur'aana na haffaziise isiidha. Ilmii qaraate ka gatii ilmi beeyti bar. Hin baratte bar. Waan jedhu seenaa ajaa'ibaa wayita himu haadha Imaamu Ahmad Safiyyaa ummaan tiyya halkan subii kaatee bishaan oo'ifti jedhe. Bishaan oo'iftee nyaata naa gootee wahiin naa guduunfitee laayitarii baatiriin hin jiru ibidda qabsiiftee harkatti poolisii dowlaa Abbaasiyyaa poolisii wahiitu balbala mana Imaamu Ahmad fuuldura dabra ganama subii osoo subiin azaaniin dura. Poolisii eeydi jedhe poolisiin na kennuuf waan lafti nama sodaachisuuf Imaamu Ahmad umriin isaa waggaa 9 deemuun sodaata. Qaraatii akka inni sheeka jalatti maxxanee sheeka jala ooluuf akkas gooti. Poolisii akkana gallaaltee poolisii eeydi jedhe. Wayita poolisoonni dhufan deem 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 jettee gadi na baafte jedhe. Bagdaad yeroo sanni qorriitii huccuu qorraa natti goote jedhe. Gubaachitee miree Ahmad ibn Hanbal yoo jennu ka akka kiyyaa da'iifni kun isarraan dubbatu ture. Duniyaa tana keessa kitaabni akka musnada Imaamu Ahmad jedhamu hin jiru jedhan duniyaa tana. Hadiisa 40,000 ol qaba. Fidaa duniyarraa aalima tokkocha. Hadiisa 40,000 harka ofiitiin barreesse fidaa. Addunyaa tana guutuu sochoosee moototiin afur osoo isa tumtu uleen moototii zaalimaa isarratti wal geette duyda isaarratti. Gaaf tokko nama 90tu itti wal taree tumeedha Imaamu Ahmadi. Foon isaa ciccitee mullaacin irraa funaanan jedha. Kadaa fil bidaaya. Ibnu Kasiir akkasi hima. Dhiigni osoo irraa roobuu ka'ee salaateedhaan gaaf tokko Ahmad ibn Hanbal akkami dhiigaan salaatte naan narraa deemi jedhe. Umar gaafa kaan eega waraaname hin salaanne jedhe. Osoo dhiigni irraa roobu Umar ibn Khattaab. Ma'amuun itti tare, kuun itti tare, hatta abbootii murtii 70tu Ahmad ibn Hanbal ajjeefamuu qaba jedhanii murtii irra dabarsan. Jarri marti dhabaman har'a taarika irraa. Ahmad ibn Hanbal garuu taarika gaara ta'ee taarika gubbatti hafe. Eenyu duubaan jira? Abbat duubaan jira? Ani Siyaru Alaami Nubalaa qofa taarika nama 6560 wayii dubbata. Achi keessaa 70% aalima saayintistii ta'e, hayyuu ilmii shari'aa barsiisu ta'e, ka ogummaa gargaraatiin beekumsa gargaraatiin beekamu, harka 100 keessaa harki 70 gumaacha haadhaati malee ka abbaati miti. Sii lakkaaha yoo barbaadde. Ibnu Hajar yatiima. Imaamu Ahmad yatiima. Ibn al-Jawzii yatiima. Imaamu al-Bukhaarii yatiima. Imaamu Shaafi'ii yatiima. Abu Haniifaa yatiima. Al-Hasan al-Basrii yatiima. Haadhatu guddise. Khayraa. Hatta ulamaa zamana keenyaa keessaa Ibnu Baaz yatiima. Ibnu Useyminii yatiima. Ulamaa gurguddaa addunyaa sochoosan jechuun ulamaa sadan urjii sadi. Urjii sadi kan waggaa 20 dura duniyarraa deeman. Imaamu Albaani kafaa lahu sharafan an yudhkara ma'a al-awwaliin. Haadha hadiithun rawaahu Tirmidhi wawaafaqahu Dhahabiy wasahahahu Al-Albaani. Jara gurguddaa san wajjin dubbatama. Hadiisa kana Tirmidhi gabaase. Tirmidhii waggaa meeqa? Tirmiziin gadaa Bukaariiti bar. Osoo boohu ijji badde jedhan buu Tirmizii. Khuraasaanitti aalimni guddaan isa. Hadiisa kana isa gabaase. Imaamu Zahabiin irratti farrame. Imaamu Albaaniitu sahiha godhe. Jara wajjin dubbatama ol taree. Ummata kanatu dabre. Kana hunda namni duubaan jiru. Namni seenaa kana dalage. Aalima reef tana asitti dubbatan. Ka harka isaatti namni 11 miliyoonni islaama'e. Eenyu maqaan isaa? Abdurrahmaan As-Sumayxi magaalaa Roobee dhufee jira. Waggaa 30 dura magaalaa Roobee dhufee riraan achi bulee dalloon dhaqee Waaqoo Guutuutiin wal arganii, sababa isa Waaqoo Guutuuyyuu dhiibbaan guddaan irratti gaggeeffame ashabbaarii biyya galchite jedhan. Abdurrahmaan As-Sumayxi kareef dubartiin tokko as dhaabattee Rabbi isirraa haa jaalatu. Abdurrahmaan As-Sumayxi nama 11 miliyoona harka isaatti islaame. Hattaa saahibni isaa 13 miliyoona hiyyuudha akka harka isaatti islaame nama 13 miliyoona. Nama magaalaa kana dhufe as keessa bahee dabre. Taarika isaa duuba deebi'aa dubbisaa, haadhatu gumaache. Taarika isaa duuba deebi'aa, eenyutu isa wajjin dhaabate waggaa 29 Afrikaa keessatti Taanzaaniyaa, Keeniyaa, Itoophiyaa biyyi hin dhaqin jiru gara Keeniyaatiin Boorana dhufaa oola. Booranaa fi Gujii kana keessa deemaa oola. Atta hatta Adaamaa markazni guddaan markazni Najjaashii ka eenyuti? Ka Abdurrahmaan As-Sumayxiiti. Isatu waggaa 17 dura dhufee achitti ijaaree deeme. Har'a mucaa isaatu hooggana. Nama tokkochaa bar lafee 206 qaba inni illee akkuma kenna. Ijji isaallee lamuun qofa. Surrii illeen takkuma yoo surree baay'ee qabaate hin beeku. Ilmi namaa lafee fi foonii miti ka wal taru. Bilchina mataati, kaayyoo, ejjannoo. Jaartitu waggaa 29 Afrikaa keessa wajjin naannahe waggaa 62 du'e. Umriin isaa waggaa 62 Abdurrahmaan As-Sumayxi. Dubartitu wajjin jira. Ani amma haasawa kana hunda wanti kaaseef biyya tokko, ummata tokko, hawaasa tokko fuuldura isaa tilmaamuuf haala qabatamaa har'a dubartiin itti jirtu laali. Dubartii fiilmiin mataan zoore, ta tiiktookiin mataan dhama'e, dubartii sooshaal miidiyaan ija jaamse, ta diraamaa fi fiilmii osoo laaltu dhamaate, ta akhlaaqa hin qabne, ta Qur'aana Rabbii quba hin qabne, ta masjiida quba hin qabne, amalli zeeroo, dubartii kanaan magaalaan guutamnaan fuuldura Abii Jahlii fi Abii Lahabtu magaalaa kana guutuu deema. Mustaqbal fuuldura ummata tokkoo tilmaamuuf qabatama dubartiin har'a itti jirtu laaluun gahaadha. Garuu dubartoota har'a asirratti argine. Gootota Islaamaa kanniin warra diinii fidhatee bara namni diiniin qaanfatu eegale, bara namni sunnaa Nabi Muhammadiin saalfatu eegale. Keessa anas si jira yaa Rasuulallah jettanii kaatan. Of dura ulamaa'ni gurguddaan akkamii akka bahuu deemu asirraa tilmaama. Rabbi nu haa garsiisu. Akka san Rabbi nu haa garsiisu. إذا علمت امرأة dubartii takka yoo barsiifte فقد علمت زوجها فقد علمت ابنها فقد علمت الأمة بأكملها. Dubartii takka yoo barsiifte jaarsa illee duuka barsiifte beeki. Jaarsallee wajjin barsiifte. Ilma isiillee wajjin barsiifte. Ta har'a barattetu bor kaayyoo qabdi waan ta'eef isitu ilma barsiisee, ilma Qur'aanaan dheengi'ee, harma isii dura laa ilaaha illallah afaan keettee gannu baafti waan ta'eef. Yoo har'a dhuydee bor nama obaafti. Faaqidu shay laa yuuxih. Namni waan qabne nama harka harki duwwaan fuula ibsu jetti Oromoon akkasiimi. Namni har'a duwwaan namni tiktookii fi qaanaan eebbifamee bahe eenyuun nu gumaachama? Tiraampiin nu dhaluu deema moo? Bukaarii dhaluu deema moo Buukarii dhaluu deema? Buukariin ilmoo harreeti. Buukariin. Arsii keessatti akkasi beekama. Buukarii dhala moo Bukaarii dhala? Namni har'a diraamaa fiilmii leenjee bahe. Bukaariidha moo Buukarii? Ilmoo harreetiin Buukarii jedhan Arsii kana keessatti. Rabbiin of nu haa beeysisu. Jaarmaya seenaa seenaa dalagu, jaarmaya biyya ijaaru, ka keessaa ulama'ni nu bahu nu haa taasisu. Hedduu itti gammadee, hedduu itti mirqaanee, biyya adda addaa yoo deemu haasa'uma gizee wahii muhaadaraa gubbaa bahaniituma wacanii galuu qofa argaa, garuu kun dhaabbata ijaaramee hiddi isaa gad fagaatee, namni asii ol ijaaramuu dura as keessa gadi ijaaramuu dursa. Lafa keessa gadi namni. Osoo keessa gadi hin ijaaramne namni asii ol yoo ijaarame dafee kufa. Dhaabbata kana nama ejjennoo, muuxannoo, dandeettii qabutu ijaare. Ulamaa biyya keenya wajjin Asheek Abdul Wahaab daa'ii keenya, nama cimaa, nama of duraafillee bakka guddaaf abdannu isatu ijaare. Ija fagoo qaba, nama fageessee yaadu, fageessee ilaalu waggaa wajjin ture. Qilleensarraan baradhee dubbachuutti hin jiru. Hin kufu, itti fufaa, seenaa hojjettanii bakka guddaa geettanii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.